Shama harka jechuun jira jirtu hordoftoota wadaana biyyoota bakka nagaa keessanii nagaa kootii galan irratti argamu. Akkuma qaleetti isinitti argisiisa callee har'ammoo qabadde isinii dhufe callee gurraati kan gurratti godhannu jechuudha. Yuutuubii kiyyamoo laayik sheer gochuun dagatinaa afaan taasisanii jedha. Har'ammoo kan gurraa waliin laalla jechuudha. Bifuma saniini kan gurratti godhannudha. Waliin ta'a. Callee kana akkuma waliin hojjenne inni kun kan mormaati. Kaleessa kana waliin hojjenne jechuudha. Har'ammoo kan gurraa isaatti isin hojjedha. Callee kana qopheeffadhe jedhaan kan gurratti godhatan kana isin qopheesse. Deebisee immoo sibiila kana qopheeffadhe jechuudha. Isa kana shiboo kanaan akkamitti akka hojjennu waliin ilaalla. Shiboo kana akkatti wal qixxeessine himurra jechuudha qixxeetti. Qixxeetti murree. Ana maal goonu wala kanaan teessisne jechuudha. Akkatti tolfannee booda dura callee diimaa dirra eegasii magariisa deebisnee diimaa sadii eegasii kan bifa kanaa walitti deebisnee jechuudha. Haala kana walitti finna akkatti cufna jechuudha. Sibiiluma kana walitti marraa jechuudha. Haala kanaan cufna. Sibiilli baay'ee jabaataa miti waan ta'eef deebisnee irraa murraa jechuudha. Waan guddataa eegasii hin dachaasna. Haala kanaan dachaasna booda deebisnee isa kanatti keenya jechuudha. Gurratti godhannu jechuudha. Isa kana asirratti keenya booda deebisnee cufna jechuudha. Akka inni jalaan banamneef akkatti bifa kana cufamee jira. Bifa kanaan kan baay'ee bareeda jechuudha. Gurra haala kanaan hojjenne jechuudha. Ammas immoo deebisnee isa kana sadii magariisa sadii deebisnee diimaa sadii jechuudha. Akkatti cufna jechuudha. Sirriitti jabeessine jechuudha akka waan ooluuf. Sibiila isaa garamaas gara siisitti walitti maramu haala kanaan jabeessine itti marre. Eegasii isa kana asirratti keenya jechuudha. Irraa muruu qabna. Hosa seenaan nu cufamne jechuudha. Dachaas akka irraa hin baaneef.
waaw isa kanaan ka baay'ee bareeda kan gurra kaala kana xumurre jechuudha callee ala abaabaa bifa kanaan hundasaa xumurre jechuudha hojjenneetu diriidhanii haala kanaan hojjennee uffachuu dandeenya jechuudha baay'ee bareeda qarra immoo xumura isaa kennu kaala kana sinii hojjettee jira naganaa taayitoo bikee immoo laayik sheer gochuun dagatinaa hiriyoota keenya biraa ta'uu naganaa oolaa